Ashamada to the Kenya, if I be raw, Filale Kenya can to Rekana, Sinikabane, the Hanitra, Sinis can have it done a get and which is in Bohars of Simbashan and Sisuf. A customer Samma who and Nessin who by Chisut of Magala, if in Nature Gamuran to the Magala, if in the Orient of Titasina. I got to work a second, taking yet in Walin to Raga, Fila Yala. Kara is same missing your bottom of Tamia for it. Yada Casmas Debi Nubranga who done this, so I got to Murasagan Tatik and is well into Ainara to Nagash Gamaguma Kamiratin, Lamisalamon Noel in Tura, Hagatumrat Noel in Tura, Turtigari. Telegalatami Magaki. Meta Bivinjera. Maganki Yadunya Tolangerama. Boki Yadunya. Kadija, Tatija. Bikilangera. Ararsai Lunjera. Kumafufa. Tole galatomi meta oromoni ormai norome samiti sanke samoto ko guddi facha fi moggasad garagaruma guddi facha fi moggasa malid garagaruma mu guddi facha fi moggasa guddi facha fi moggasa garagaruma san mansa guddi facha ni saba kamiyo hatau nama kamiyo hatau bifa mali afan sontan ofitti fuude in goddifata akka ilmo ofititti itti makata ichu moggasa jechuun immo ilmo ofi dalche makatti baasa ichu maqabaasa ofi dalche oromesa oromumma oromesu miti anamma karatti oromesan keessa oromon karattin orma oromesu keessa guddifacha fi moggasa isaan tokkodha guddifacha natimte jirta moggasa mo akkamida moggas ni kara akkamida kara moggasa ten kan oromon ormo oromies moggasa jechuni moggasu jechun o fakkesu jechun fakkesu kara kamitin jechun mal jechu fakkesu jechun am oromon fakkesu wa ada gaba sena gaba itima ittima ka ittima imbarsi sai chu ofittima ka je chu amogase ofittima ka wanto ta oromon qabusana hunda dabarse lata fije chu dabarse lati sanan bode oromesa oromese garagar mom mogasaf guddifacha malin guddifacha je chu ni akadala satitti horma fude kan of brat ofittika be akadala satitti kan guddisu je chu moggasa jechuun immoo moggasuma maqaa kennamuuf moggasni maqaa kennamaaf oromeessuudhaaf maqaa oromoo ta'ee kan itti moggaamu jechuudha callisaniituma maqaa oromoo fakkaatuun alatti yoo qabaate maqaadhuma oromoo tokko callisaniifatu itti moggaasu sanaduwaa osoo hin taane maqaan sun kan inni mogga'uuf maalummaa nama sanaa erga hubatame akkamitti akka namni sun oromeessuudhaaf wayiin gara oromootti fiduudhaaf wantoota moggaafamaniif kan kennamuufidha jechuudha. Naaf hin galle. Namni tokko amma fakkeenyaaf saba biraa yoo ta'e saba biraa sana oromoomsuu barbaada yoo ta'e wayiin maqaa kennuufii danda'a. Maqaan moggaasuu qofadha. Lakki gargaarsa maqaadhaaf kan kennamuuf gargaarsa namni tokko oromoo ta'uudhaaf. Kan gigeen godamuu fi qabu maal faan amma fakkeenyaaf rakkina qabeenyaa faa yoo ta'e qabeenya sana ofitti fudhate nama sana ofitti fudhate nama sanaaf qabeenya kennee fi qabeenya sanaan immoo maqaa nama sanaa gara oromeessuutti fidaa jechuudha moggaasa nama sana oromootu qabeenya kennee fi nama sana oromeessa eeyyee namni sun qabeenya qabaate yoo namni sun qabeenya qabaate immoo baqa namni sun fedha oromummaa ta'uu qaba yoo ta'e fedha isaarraan kan ka'e oromoo ta'uu barbaada yoo ta'e nama sana haalota jiraniif moggaasanii akka amma guddifachaa dhala fuudhanii guddifatu jetteet moggaasa gabaabsiti moggaasa jechuun immoo akkamiidha karamma akkamiin akka moggaa moggaasan kan inni oromaa'uu danda'u. Maqaadhumatti baasuu qofaadha maqaadhuma oromoo kennuufi. Eeyyee. Namni sun maqaansa maqaa oromoodhaan alatti yoo ta'e maqaa oromoo kennuufi jechuudha. Eeyyee. Oromoodhuma ta'e kan maqaa saba biraa qabu immoo jira.
kan maqaa oromoo hin qabne kan maqaa jechichi oromoo hin taane qabne jira ka innoo akkam ta'a sakaa dhiifamanitti cimeera garaagarummaa guddifachaa fi garaagarummaa moggaasaa maalidha garaagarummaan isaanii maali jechuun garaagarummaan isaa waggaa jechuun hangalle oromoon orma oromeessa miti achiitiin karaatiin oromoon orma oromeessu keessaa moggaasni fi guddifachaan isaan tokkodha garaagarummaa moggaasaa fi guddifachaa natti garaagarummaa guddifachaa fi moggaasaa garaagarummaa guddifachaa fi moggaasaa oggaa gaaffisaa baay'ee na dhibeera orma oromeessu kan jedhu kana dhageesse hin beeku argitees hin beeku oromoon orma oromeessa miti isaan keessaa tokko immoo guddifachaa fi moggaasa garaagarummaa guddifachaa fi moggaasa ati yookiin moggaasa ati immoo guddifachaa tokko tokko isaanitti hima garaagarummaa isaa guddifachaa maali guddifachaa jechuun namaa kennuu ilmoo fi namaa kennuu ilmoo fi namaa kennuu akkam namaaf kennuu namaaf namni akka of bira kaayee guddifatu akka jechuudha moggaasni maqaa namatti moggaasu maqaa wayii namaa moggaasu karaa oromoon ittiin orma oromeessu jedhe nama oromoon taane tokko oromoon gaafa oromoo godhu seera sana guuttate jechuudha namni sun seera mataa isaa qaba isaan keessa tokko immoo guddifachaa fi moggaasaadhaan sabni biraa kan ittiin oromummaa argatuu danda'u kanaafidha guddifachaa fi moggaasa kanan isin gaafadhe guddifachaa meerra deebiitii yaalu guddifachaa jechuun nama hambaa wayii fudhatanii ka ofii gochuu jechuudha maqaa ofiitti moggaasanii yookaan immoo nama hambaa wayii fudhatanii akka ofiititti akka ilma ofiititti guddisu gattee jirti ati moggaasa moggaasa jechuun nama wayii yookiin maqaa itti moggaasu daa'ima ofiillee yoo ta'e maqaa itti moggaafachuu maqaan callisaniitu maqaanuma itti moggaasu jechuudha lakki callisanii osoo hin ta'in amma fakkeenyaaf ilma yoo argatan namni ilma ofii kan ilmoo dhumoo ofiidha wanta ta'eef oromeessitu ati oromoo taate ilmoo yoo argatte ta'e kanuma keedha wanta ta'eef oromoodha karaa makeeddis karaa abbaa isheenis kanaafuu kan saba biraan siin jedhe. Kan saba biraan fuudhanii kan ofii gochuu? Naan galle. Tolle sinaa darbuure. Fuudhatanii akka ka ofiititti ilaalanii maqaa ofii itti moggaasan. Guddifachaani namoota maatiin qabne namoota immoo rakkatoo oromoon uumamaan haammataa waan ta'eedhaaf. Karaarraa fuudhee guddifatee akkuma dhalasaatti of duukaa jiraachisa hin barsiisa iddoo guddaa geessisa kuni guddifachaa jedhama. Moggaasni immoo amma namoonni akkaataa aadaa oromootti warra abaluu an jedhaman jira namoota. Maqaa gaarii maqaa gurguddaa qaban oromoon maqaa akkasii qaba waan ta'eef akkuma aadaatti warra akkasii jedhaniitu maqaa guddaa wal moggaasu sana booda namoonni kun guddifachaatiin isaa dhufani maaliin isaa dhufani naannoo oromoo yoo jiraachaa turani moggaasa naannoo maqaa sanaa jiru warra abbaa bokkuu warra abbaa gadaa jedhaniitii itti moggaasanii oromoo abbaa gadaa ta'anii oromoo abbaa bokkuu ta'anii jedheetti. Akkasitti booda haasa'a ta'a moggaasa. Sitti oromaa jechuudha. Eeyyee oromaa. Karaa moggaasaa fi karaa guddifachaati. Eeyyee. Good. Oromoon orma oromeessa miti. Orma ofitti fudhateen oromeessa. Karaan oromoon orma oromeessu keessaa tokko immoo guddifachaa fi moggaasadha. Garaagarummaa guddifachaa fi moggaasaa ati moggaasanatti mati guddifachaa. Moggaasa. Moggaasa jechuun gaa akka oromoo yeroo jalqabaa nama guddifachaa ofitti fudhatu. Jalqaba gaafa guddifachaa sana fudhatee moggaasa moggaasuuf qabana fakkaata
maqaa kan jedhamu jechaadha moggaasa sana maqaa moggaasaa fi eeyyen maqaa moggaasee fi maqaa sanaan waama jechaadha exactly maqaa qofa moggaasa moo wanti ta'u seerri biraan seera aadaa akka duudhaa sanaatti guutee fi maqaa sana moggaasa callisamee maqaan lafaa ka'ee namaa fi mogga'u oromeessee ofitti fudhatee moggaasa moggaasaa fi jechaadha guddifachaan ayyee kaadadartu gaafii bareeduu na gaafattillee guddifachaan akka aadaa oromootti duudhaa safuu qaba oromoo saba barbaade haa ta'u gaafa ofitti fuudhee guddifatu seera mataa isaatiin jaarsa teessisee marga jiidhaa qabatee muuda qabatee oromoo saba barbaade yoo haa ta'u ofitti fuudhee ofitti guddifatee ofitti oromeessaa jira oromoo godhataa jira saba barbaade yoo kanaafu sabni sun gaafa erga guddifameen booddeetu akka barbaade yoo haa ta'u isaanumatti waamama saba oromootti waamama saba barbaade yoo ta'e kanaaf guddifannaan haala kanaan. Kanaan oruma oromeessaa jechuudha. Oruma oromeessaa yoo oromo. Abuu koo jaarsi looniin eegu yaa baay'ee abuu koo imma mar'achiisaa an bara nan beeku siin na kakachiisaa jedhu weellistoonni hedduun jechuudha. Yaa jorroolee maaloo jaarsi looniin eegu imma mar'achiisaa an bara nan beeku shiwwallu sassachiisaa boonaa boonaa eroorra gadayyoonaa. Jaarsi loonii eeguu himma mar'achiisaa maaliif jedhan jaarsi loon beekeen eegumoo maaliif loon gaafa jaarsa argan maaliif mar'atu jaarsi gaafa eegu. Loon eedebeetta. Eegeera. Ati yeroo hedduu mar'achiistu. Hin mar'atu garuu. Jaarsa gaafa argan maaliif mar'atu. Jaarsi loonii eeguu himma mar'achiisaa. Hambara nan beeku sinna kakachiisaa jedhamiti. Jaarsi abbootiin keenya gaafa loon eegani looni hin beeku fooliidhaan beeku. Jaarsa beeku. Jechuun jaarsa oromooti bara oromoo fi loonni tokko hin beektaa. Harka beeku foolii isaanii beeku jechuudha. Gammachuu mar'atu jechuudha. Gammachuus hin mar'atu lammata immoo amma saawwileen isaanii yookaan. Namoonni gurguddaan kun yeroo eegan hin mar'atu gara keetti deemuuf jechuudha. Guyyaas ganama osoo ta'e karaa manaatti galuuf mar'atu jechuudha. Waan inni dheeduu hin quufu gaafas warri jabbii maatii horiin jabbii qabu saawwan jabbii qabu gaafa namni guddaan itti dhufu waan jabbii saafaa qabatee dhufu itti fakkaata. Kanaaf gammachuu mar'atu jechuudha isaanii. Tolee galatoomii. Abuu koo jaarsi looniin eegu awwaashi imma mar'achiisaa. Hin beektamti sirba kan mee jedhame. Abuu koo looniin eegu awwaashi imma mar'achiisaa. Ambara nan beeku awwaashi imma mar'achiisaa. Yaa jorroolee maaloo jaarsi looniin eegu imma mar'achiisaa hambara nan beeku shiwwallu sassachiisaa boonaa boonaa eroorra gadayyoonaa. Jaarsi looniin eegu imma mar'achiisaa maaliif lafa margi jiru hin geessu jechuudha moo jaarsi beekee looniin eegu jechuudha moo maaliif loon mar'achiisa jaarsa. Jaarsi beekee loon hin eegu moo? Ani eega malee. Maaliif jaarsi loon mamar'achiisa maa jedhan? Jaarsi loon. Kana sirboo weellistoota hedduutu itti fayyadama. Maaliif loon mamar'achiisa jedhan jaarsaan yoo seeraan eega ta'e? Jaarsi loon hin eegu mamar'achiisa. Maaliif mar'atu loon maal rakkataniiti? Jaarsoliin humnaan dadhaboo sababa ta'aniif. Akka namoota xiqqoomna qabanii dargaggeessa ta'anii deemanii kalootti qabanii eeguu hin danda'an. Kanaaf lafa marga hin qabne irraa oolchuu yeroo sana immoo loon beellaanii mar'atu jechuudha. Kanaaf abuu koo jaarsi loon hin eegu. Nima mar'achiisa. Hambara nan beeku. Naan na kakachiisa. Kanaaf lafa loonii jiru lafa kaloon jiru lafa margi jiru jaarsi hin geessu jechuudha. Maaliif ilaalu? Garuu. Yeedaloo sirba sanaarraa kan ka'edha malee loon kan sirriitti kalootti qabee loon sirriitti akka isaan nyaatan godhu jaarsolii ture. Ati
loon tiksite beekta? Eeyyeen. Naannoo keenyatti loon baay'een eegaa ture. Kanaafuu jaarsi loon inuma eegaa jechuudha? Eeyyeen eega. Yeedaloodhumaaf jettaa eega jaarsa loon beekee eeguu sana kan isaan akka hin eegne godhanii fi yeedaloodhuma sirbichaaf bareechuuf qofasitti fakkaata? Lakki. Jaarsi loon yoo eege dadhabaa namni gara dadhabaa deemutti deema sababa ta'eef loon kan eeguun jaarsolitti baay'ee cimuu danda'a. Jaarsolitti loon eeguun hin cimaa jechuudha? Abuuto jaarsi loon hin eegu. Awwaawwaashi. Dhimma marrachiisa. Awwaawwaashi. An bara nan beeku. Awwaawwaashi. Siina sassachiisa. Jaarsi loon hin eegu dhimma marrachiisa. Maal jechuudha jaarsi beekee loon hin eegu moo maaliif jaarsi loon hin eegu marrachiiseedhaan? Lafa margi jiru hin geessu moo maaliif jedhan? Jaarsi loon hin eegu kan jedhan. Dhimma marrachiisa maal? Dhimma marrachiisa. Kun loon gaafa jaarsi eegu? Loon gaafa jaarsa amma akka keenyatti jaarsi gisee loonitti gabbee horiin oggaa isaa argee amma marrata. Maalifii yeroo hunda yookaniif immoo isas kan amma nu eegaa ollaa galgala dhufee inni tiksa sila ta'eef loon oggaa isaa argan hin marratu jaarsa. Gammachuu marratu moo gadda marratu? Gammachuudha. Gammachuu marratu jechuudha. Maaliif jaarsi looniin eeguma marrachiisa kan jedhaniif yeroo isaa argan waan gammadaniif? Inni waan akkas ta'eef inni dhimma marratu sila dhimma marrachiisa kan jedhameef yoo isa argan hin marratu. Giin ittiin yaa'u sirbicha ittiin sirbuudhaaf malee jaarsi looniin eegu kan jedhamu yoo eegee dhimma marrachiisa. Jazzeedha jechuudha. Akka jaarsa gaafa argan loon hin gammadu marratu? Gammadu, hin marratu, dhimma marrachiisa. Abuu koo jaarsi loon hin eegu. Dhimma marrachiisa. An bara nan beeku siina sassachiisa. Itti sirbicha bareeffachuu. Tol, jaarsi loon hin eegu dhimma marrachiisa. Maaliif jaarsi loon ma marrachiisa? Maaliif beekee hin eegu moo seeraan eegaa hin jiru moo lafa margaa geessaa hin jiru? Beekee hin eega garuu? Maaliif marratani loon gaafa jaarsi eegamu? Hin beekwan. Maaliif jettee yaada? Maaliif jedhee yaada? Hin beekne as gara galgaa kaameeraan as yaaligaa. Maaliif marratu loon gaafa jaarsi eegamu? Jaarsa eegeen waan hin dandeenyeef. Jaarsa waan ta'eef dandeenye. Duuka fiigees hin danda'u. Kanaaf loon ni marrachiisa. Ati maal jettee yaada kan kee? Ani immoo. Maaliif jaarsi loon hin eegu hin marrachiisa maa jedhani? Maaliif jaarsi loon beekee hin eegu? Maaliif marratu loon gaafa jaarsa eegu? Eeguu dadhabee bakka. Eeguu dadhabee marrata. Jaarsi loon hin eega. What did you just say? Hin marrachiisa jechuun. Jaarsi loon hin eegu hin marrachiisa. Loon eegdee beektaa? Hin marrachiistu ati naayi. Andee wataatiin hin marrachiisu. I'm sorry, what? Jaarsi danda'ee waan hin fiigneef horii duukaa waan buusee baasee iddoo kaloon jiru geessee waan eeguu hin dandeenyeef. Bakka tokko waan oolchuuf horiin hin marrataa jee yaada. Kuufanii jechuun. Bakka hin kuufanii aga bu'u oolochu. Kanaaf yoo achi fagaatan dandeechi as hin deebisu wanta ta'eef safaruma kana naannooma kana kanatti. Bakka tokko oolcha horiin immoo yoo kan dhuunfame hin marrata. Kanaaf jaarsi loon hin eegu hin marrachiisa. Eeyyee. Abuu koo jaarsi loon hin eegu. Abuu koo hin marrachiisa. Jaarsi loon hin eegu hin marrachiisa. Walaloo kana artistoonni hedduun itti fayyadamaniiru. Jaarsi loon hin eegu hin marrachiisa. Maaliif yeroo jaarsi argan loon maaliif marratu yeroo jaarsi eegu? Jaarsi beektaa ijoolleen taphatti gurti. Loowwanii fi seera marga nyaachistu. Gaafa jaarsa arganii loowwan hin marratu beektaa? What did you just say? Maaliif? Jaarsi seeraan wanti kun na fakkaata. Gammachuudha. Gammachuudha. Gammachuu marratu dhee yaada. Yeroo baay'ee jaarsi loon hin eegu ijoolleetu eegaa.
gaafa ijoolleen eegdu taphatti waan gortuuf loowwan sun nyaata seeraan hin argatani. Kanarraa akka ka'e yoo jaarsa argan hin mar'atu jedhee yaada jecha maqaa waan godhi. Harka kootti akka yaadutti yeroo baay'ee ijoolleerra jaarsolii kanatu saayinsii horii kanattiin guddisuu beeka jedhinaan yaada. Sababbiin isaa maaliif jaarsoliin hanga ta'e waan horiin sun barbaadu fiizikaalaan akkasumatti ni beeku. Hanga tokko gammachuudha na fakkaata. Sanarra darbee immoo akka wayitti yaadu na fakkaata. Horiin kun gaafa jaarsolii argan, daa'imarra gaafa jaarsolii argan baay'ee gammadu. Gammachuu na fakkaata. Kanaaf jaarsoliin hin eegu, hin mamar'achiisa. Yaa jorroolee maaloo jaarsoliin hin eegu, hin mamar'achiisa. Hambaraan hin beeku. Shiwwaalu sassachiisa boonaa boonaa eroorra gadayyoonaa. Jaarsi loon hin eegu ma mar'achiisa. Wanti kun jaalala irraan kan ka'e na fakkaata. Jaalaluma isaan jaalaluma jaarsaa mar'atu. Eeyyen jaalaluma jaarsaa. Jaalachuu jaalaluma jettan. Gammachuudha jedhee yaada. Tokko immoo akka yaadutti yeroo baay'ee jaarsi dhaabbatee faana eegu laata. Dhaabbatee danda'e waan hin eegu. Biraa deemuu tun ta'e yeroo baay'ee ijoollee waan eegduuf jaarsi namni guddaan baay'ee horii hin eegu. Yeroo baay'ee ijoollumatti laata. Kanaaf jaarsa yoo argoon horii gammadanii jedhee yaada bakka. Garuu waan akka kootti waan ta'an asirratti jechuu barbaadu ijoollee osoo hin taane akka kootti kan hin beekan. Jaarsoliidha bariis kan gaabii uffatanii fooxaa ofirra buusanii ba'anii horii gannaa jaarsoliidha gammachuudha. Daawwattoota keenya filaalleen keenya ammallee akkuma tuffattiidha kan inni jiru isin bohaaraa bashannanaa yeroo gaarii kan waliin dabarsaa jirtan abdii keenya guddaadha. Gaaffilee bashannansiisoo bohaarsoo akkasumas barsiisoo hedduutu dudduuba irratti hafee jira. Haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa gaaffilee yaalaa SMS keenya 7444 deebii keessaa nu biraan gahuu dandeessu ammallee tuffifnee jira. Haga xumura sagantaatti turti gaarii. Ijoollummaa tapha ijoollummaatti si yaadachiisa. Ijoollummaa keenya yaadachuun dirqamadha. Kanaaf beeyladas ta'e bineensa keessaa kan baay'ee kan barbaadde filadha. Kan beeylada bineensa keessaa saree. Saree nyaanni baay'ee jaallattu. Qincee. Nyaanni baay'ee jaallattu qincee beeylada keessaa saree filatee jira inni walumaan daawwan. Tole saree gurra birbicha. Birbichi. Maalsaa. Gurrasaa. Maalsaa. Miilasaa. Maalsaa. Ijasaa. Maalsaa. Rifeensa isaa. Tole dambii irra deebiite akka haaraatti maalsaa. Ijasaa. Maalsaa. Gurrasaa. Maal nyaata. Miilasaa. Maal nyaata yeroo jedhuun lukasaa jettee. Qincee qincee. Lukasaa jettee jirta. Luka saree nyaatee jira jechuudha guyyaarra. Gaafii tapha ijoollummaa keenya dudduubatti deebi'ee si yaadachiisa. Nyaanni baay'ee jaallatu maali? Ancootee. Ancootee daawwattoota keenya. Nyaanni inni baay'ee jaallatu ancooteedha. Kanaaf maal jaallatta yoon siin jedhugaa ancootee jechuu qabdaa jechuudha. Beeylada keessa tokko filadhu. Saree. Saree. Saree gurra birbircha. Birbircha. Maalshee. Gurrashee. Maalshee. Miilashee. Maalshee. Gurrashee. Maalshee. Miilashee. Maalshee. Ijashee. Maalshee. Gurrashee. Maal nyaata. Ancootee. Nagaamuu dandeenya jechuudha. Simooyim jira miti. Baay'ee namoota. Kanaaf maal jaallatte maal nyaatte ancootee. Ancootee. Beeylada keessaa. Beeyladas bineensas waan barbaade tokko filadhu. Adurree. Adurree nyaanni baay'ee jaallattooti maalidha? Nyaanni nani baay'ee jaalladhu. Akaayi. Beeylada keessaa akaayi filatte? Beeylada nyaata baay'ee jaallattu akaayi jedhe daawwattoota keenya. Beeylada keessa ammoo? Adurree.
sahaja. Aduh, rey filat ejra, nyata bayar jalan tu mau akai jadi ejra. Walau ini lal, thol. Aduh, rey temti. Aduh, rey gurah birbich. Birbich. Malsa. Gurasa. Malsa. Ijasa. Malsa. Afasa. Malsa. Irisa. Malnya. Eg. Malnya the egesa. Nyani baye jalat mali jannan akhai jene jara adure jene malshi nyar tenna ni ege shi jene rada bato ta khenya ege adure tha mena mati ta ege nyar te jurta e chuna ege adure nyar te chuna aka mege na adure e chura ga nanya jiste rumara ege bekin nanya jiste ege adure nyar te akhai baye jalat tu iste jene Belada kesa, toko filat. Kalau jolum mal kesi ada cisa, belada kesa. Lent, lent. Nyani bayar jalan tu mal. Kince, kince bayar jalan ti malak kesenya tuan lent. Cakap samunda wana. Tuan, lent cakur berbet. Berbet. Safi sano tu ada nikutin asik. Safi sano tu ada nikutin dafi dafi jalan. Tuan, mal sa. Ijasa, malsa, gurasa, malnya nyasa. Punyal lenca nyate, punyal lenca nyate, all tetar saja. Bela nak kisah tu kau aman. Arba. Arba. Nyani baye jalat tu. Nyani baye jalat tu. Shiro. Shiro. Nyata baye jalat tu. Shiro. Belat lagi sama. Arba je teh. Jai. I'm sorry. What? Arba je teh. Jatta. Arba gura berbit. Berbit. Malsa. Funyas. Malsa. Ilkansa. Malnyat. Arba gura berbet. Berbet. Malsa. Funyas. Malnyat. Ilkansa. Ati ilkansa nyate jurta, ati funyasa nyate jurta. Nyata garis ini patu. Bela dah kesana kofilat. Kan ala galamu kan mana galam? Kan ala galanis mana galanis? Sare. Sare filat te jurta. Nyani baya jalat. Chumbo. Chumbo. Nyani baya jalat tu chumbo. Sare mbo filat te jura illa lami. Thol. Sare gurra berbe. Berbe. Malsa. Lukasa. Malsa. Gurrasa. Malnya. Chumbo. Chumbo nu mana te ni de? Sare ke sawanya te de ni ke? Ambranya tam. Bella da kesa toko filat. Bella da kesa sare. Sare. Nyata kesa macam mana? Nyata kesa cacap sah jalan. Nyata kesa cacap sah. Acuran mu sare filat aja lah. Me. Ella lawan walum tau. Sare gurah berbe. Malsh. Funya. Malsh. Arkash. Malnya. Lukashi. Sare nyata aja tanya jodoh. Bella da kesa. Adure. Adure. Nyata bagi jalan. Cororsa. Cororsa. Tol. Nyata jalan tu cororsa. Cerani mau adure filat teh jorta. Tol. Adure gurah berbe. Berbe. Malsh. Gurashi. Malnya. Caca. Iti ada mantau. Malsh. Gur malsh. Asa taman kamu wan tak kamu syeraja. Malsh. Gurashi. Malsh. Harkashi. Malnya. Cororsa. Ini cororsa yang ada jerat ni. Garu luka sering yang ada sama. Si tu filat tengah. Aiy, bukti nari fancis teman. Duvarti ni adunya kanara, dari saati lamaga di presiden tate bulcite. Duvarti kami dah, enyu dah presiden tiba kami tate. Umbeku. Nagenye. Eh. Luka. Luka. Saat lamaga di,
saala makan ingun nekfe perizadanti saate bulcit. Enyu dah share dua berting kun. Biar kami perizadanti dan saate bulcit. Saati lamaf. Ifa makan abe kun dan ni. Bekhne, nagenye. Nagenye. Tasumai. Ye rajin nai ramfat. Yom nages. Bian serong kita terbabaradu. Serong kita terbabaradu. Yerong kita terbabaradu nages. Yerong kita terbabaradu dua bertina dunia ras saala magadif. Biaya wajib bukti. Enak hati lagi setan magarun ramfet. Iyan. Itu kan nageng. Nageng. Dubertina dunia kan ras saati lemak. Muka yer saati lemak gadif. Presiden ti tate bulcit. Enjut amti presiden ti biaya kami tate bulcit. Imbeku. Lagi sembeku. Lagi imbeku. Suruh mamu. Social media Facebook ifa yeram tau. Ya bayi ifa yeram. TV dan odoo ana kasih nak gefat? Nen nak gefat. Garun nagi? Pi Amerika tate? Makanshe. Mbeku garu Afrika akatat. Afrika makanshe Kamala Harris. Tol Davis stage rata arkaru kuti fati sheda Davis stage. Seri tar Kamila ke ni Davis stage. Dubartini adunya kanara presidenti tate saala magadif. Biya bulcit. Enyu dah makan sih, dua biya kami akan sih ni hoga natu te fajar nanti. Mbek. Kun bayi ni tulfa cun dah. Saat ini lama gadis. Tole tibanu makis. Tibanu makir kisamu. Okay, ro jo bayi deh ni. Ukup sate suruh tahun dulu. Makasih garu. Enyu turte. Makasih yadat. Amerika. Saat ini mahu jawab dia nak kumpul setiap hari terat terihada kerana kasih beko. Kasih benne, garu Amerika tahu saya. Olma gari galatam. Payata sini senaga. Olma gari sifat atau galatam. Si seni bis olma gari. Tol galatam olma gari sifat. Ya si. Egi adu resa negaru. Olmagari seni pada ulfan. Esy gelatom esy. Gelatom olmagari ulfan. Bada ebihama, nama tito. Gelatom olmagari ulfan. Gelatom seni spice jalan na. Spice jalan na. Ulfada. Turci gari. Dawatu ta Kenya ofilale Kenya gama kesanin gahaturren akabohara bashannana turtan abdi Kenya guddada ega gafile gama kesanin gahaturref debi simbran Kenya ega gafi Kenya jalqabarani oromo ormahin orome sakaratin ormo orome suke satokkomo guddifacha fi moggasada garagarum masani gafata turrera hermatonni Kenya sala bashannanti sata indebi sanin ubran gai ne kanisan turani ega guddifacha jechuni namni dalaqabusta yenam dalan qamne tokko daima fitifu dehin guddisa daima sana gargaruf jede in guddisa daima Gudi faccha dam frati sana moga oromon ilmo saja ala fitika be jalla tiada kani ni gudi sukara kanan toko ormahin orome saja cura lama tarati moga sana moga sini namni sabab rara feto komir gisa egame gosti fi gadan edake name fi boda makan iti moga ehin oroma aja cura kara kanan oromon kani ni orma orome suke sato ko gudi faccha fi moga sana lama tarati walewa ye jalla thamasa muna mahedu ke sajuru gama ke saningenye turre jar siloni negu himma merachi sa Amperan ambeku sih nasasat cisa. Jadi malif loan hin ego malif memer cisa jenne. Gafan itu rehat lepasan nasi saat ini. Gahar matun ni kenyas. Beke gati negne fida. Kanin memer cisu loan imu gafan jadi argang guang gamba janif memer ratu jadi. Gahar lepasan nasi saat ini. Dewi saya nubran gahan ini kan disan turani. Gaba ye serba jalan thamafi hawa tade ini. Jadi loan hin ego him memer cisa. Amperan ambeku sih nasasat cisa. Sada farati taba ijolum makenya nu yada chisu taba baye jalle tama ijolum makenya dudubati debine yada chuda fi taba tabko taba chisine da kanu titu resini sargatur tani baye namatitola mane kesti sani wal taba chisa wal gaffa cha ijolum makesani ti debitani akataba taturtan abdigenya guddada ega kokol fa bashanna na wani do kasi wal nya chisani le abdigenya guddada ga hala kanani ga taba bari da kanu tattaba chisine da kanu titu re
afrafafi sa cumurarati eka dubartin adunya kana ra saati la magadifi president ta te bushite enyu da biye kan bulchite jenne ga fanne turre ega kamala harris ala magadif president ta te biye america bushite kan sien turte saati la magadifi kan sien bulchite chuda kanas kanuti ga fanne fi ga torbe kan ke sa social media rat skara foda tv tin ska ba yedubata ma kan turre da kana ra ka sudani ga namni ga wan ilalo ka wan dubbisto qalbe fata sajadu ra ka sine ga fanne turre ga ka jarate ya kuma sinu arga turta na mota la makan de bi kana de bi san chuda ga file kan de ni fikan kana fakata bu harso bashan ji ta ga makai sani ngenye o filalle kenye har ra su marati golam ne jira torbe walitti de bina torbani mo ga fi kana jala bashan ci so bu harso ta na kasu mas ada fi du da safu mata oromo barsi su jenne yanne ga makai sani ngenya isinis ga file kana to ga fatani je tani kai yaddan kara sms kinyo torba ta mi afura afurta mi afurin nun ga hu dan desu torben kan naga sini fatao kan si walin turi ayin da rawto naga shi gama gumma kamerati la misalamun na walin turi torben kan naga sini fatao nagat